بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. إخوة الإيمان والإسلام، أذكركم بإخلاص النية لله تبارك وتعالى. Duraan dursee niyyaa keenya Rabbiif jecha akka qulqulleeffannuun isin yaadachiisa. Maaliif barumsa ilmiitiin dhaggeeffannaa jennee niyyaa keenya akka tolfannuun isin yaadachiisa, sawaaba Rabbi biraa akka argannuuf. Inshaa Allah, barumsi keenya kan arraa يكون عن تنزيه الله عن الجسمية، Rabbiin qaamarraa qulqulluudhaa jechuurraa taha. قال الله تعالى في القرآن الكريم، رب سبحانه وتعالى قرآن كيستي آية كبجمت تنا كيس مال ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، أي أن الله لا يشبه شيئا من مخلوقاته بأي وجه من الوجوه. رب سبحانه وتعالى uumamtoota tokkotti illee hin fakkaatu, haruma kararraa ta'e tokkollee uumamtootatti hin fakkaatu jechuudha hiikaan aayaa kana. فهو سبحانه وتعالى ليس جسما، Rabbiin qulqullaa'ee qaamaa miti. ليس جسما له طول وعرض وسمك، qaama dheerina qabuu fi bal'ina qabuu fi dalga qabu hin taane jechuu. Rabbiin سبحانه وتعالى dheerina qabaachuunii fi bal'ina qabaachuunii fi furdina qabaachuun sifoottan qaamaati. Rabbiin ammoo qaama waan hin tahiniif jecha sifoottan kanaanis hin himamu. نقول فلو كان الله جسما لكان له أمثال لا تحصى. Maal jenna duba? Osoo Rabbii fakkeenya kan jiraatu ta'e, osoo Rabbiin qaama kan ta'u ta'e, fakkeenya baay'ee kan hin lakkaa'amnetu Rabbii jira jechuudha. Silaa Rabbiin ilma namaattis ni fakkaata taha, jinnittis ni fakkaata taha, malaayikattis ni fakkaata taha, waan baay'eedhaan wal fakkaata taha jechuudha silaa Rabbiin qaama ta'e. Wantoonni dubbanne kun hundinuu qaama waan ta'aniif jechuudha. قال الإمام علي رضي الله عنه، إمام علي بن أبي طالب ما جاء ربي سرها جالته: من زعم أن إلهنا محدود فقد جهل الخالق المعبود. علي بن أبي طالب، خليفان رسول عليه الصلاة والسلام، kan Rasuulli isa faarsan, kan Rasuulli hadiisa meeqa keessatti isa faarsanii jiran. النبي عليه الصلاة والسلام قال عنه في حديث، حديث tokko keessatti nabiyyiin akkana jedhanii jiran isarraa: أنا مدينة العلم وعلي بابها jaan. An magaalaa beekumsaati, Aliyyiin ammoo hulaa magaalaa saniitii jaan. Aliyyi faarsuu keessatti nabiyyiin dubbatan jechuu hadiisa kana عليه الصلاة والسلام. Duba maal jaa Aliyyiin kun? من زعم أن إلهنا محدود، namni Rabbiin keenya daangeeffamaadha, daangaa qabaa jee namni yaade, فقد جهل الخالق المعبود، Rabbuma isa uume sanuu wallaalee jira jee Imaamu Aliyyi, Rabbi isarraa jaalatu. Maaliif? Rabbiin isa uume daangeeffamaa miti jechuudha. رواه الحافظ أبو نعيم. والمحدود عند العلماء، waan tokko waan daangaa qabu jechuun maali? محدود jechuun ulamaa'ii biratti ما له حجم، waan qaama qabu tokkootu, waan qaama qabu tokkootu maal jaama? محدود jaama. ما له حجم صغيرا كان كالذرة، qaamni san xiqqaa kan akka zarraatillee osoo tahe wanni kun محدود jaama jechuudha, daangeeffamaadha. Zarraan qaamni isii xiqqoodha ta'uudhaa wajjin daangeeffamtu jaamti. وكبيرا كان كالعرش، qaama guddaa ka akka arshii ta'us wanni kun محدود ni jaama. Xiqqaa taheef محدود jaamuun hin dhiifamu. Kanaaf Rabbiin daangaan qabu jechuudha. Osoo daangaa qabaatee qaama xiqqaa akka zarraatti fakkaate taha, akkasuma qaama guddaa akka arshiitti fakkaate taha waan ta'eef. والعرش وهو سقف الجنة، arshiin kan kurniiza jannataa ta'e sanilleen daangeeffamtuudha arshiin illeen jechuudha. Wannuuru wazzalaam warriih, akkasuma iftinii fi dukkantilleen daangeeffamtuudha, qilleensinilleen daangaa keessa jiraachaa jira jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa fil Qur'aanil Kariim wa shay wa kullu shay'in 'indahu bimiqdaar, akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaama hundaahuu miqdaara hanga inni keessa jiraatu, bootaa inni keessa jiraatu isaaf goonee jirraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni hundinuu, wanni uumame hundinuu waan keessa jiraatu qaba, iddoo keessa jiraatu qaba. Qaamni sun ka harkaan qabatamu ta'uu, ka harkaan hin qabatamne ta'uu, bootaa keessa jiraataa jechuudha. Daangeffamaadha jahama. Kanaaf Rabbiin daangeffamaa miti, Rabbiin keenya daangaa keessa hin jiraatu jechuudha. ومعنى كلام الإمام علي رضي الله عنه، إيكان جتش إمام علي كأمد بني، أن الله ليس جسما، ربين قاما متي ليس جسما صغيرا كالذرة، قام xiqqaa akka zarraa. Zarraadha jechuun dhukkee xiqqoo ka yeroo aduun ganama baatu uraa keessaa mul'attu san, xixiqqoo jechuudha. Tayoon hin qaba jetti harkasii hin qabamne san santu zarraa jedhama. Isiin tun xiqqeenya sii sanyii wajjin qaama jedhamti. Kanaafuu Rabbiin qaama akka zarraa saniis miti. Maaliif? Zarraan qaama jedhamti waan ta'eef. Akkasuma qaama guddaa sin taane Rabbiin ka akka arshii jechuudha. Hiikaan jecha Imaamu Aliyyi kana. Akkasuma qaama arshii irra guddaattis miti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliifi? Maaliif Rabbiin qaama xiqqaa miti jenna? Maaliif Rabbiin qaama guddaa kan akka arshiitis miti jenna? Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qaama arshii irra guddaatis miti jenna? لأنه لو كان جسما صغيرا كالذرة، Rabbiin osoo qaama xiqqaa ka akka zarraa, dhukkee xiqqoo sanii kan tahu taate، لكان له أمثال، Rabbii fakkeenyaatu jira ta'a. والله يقول: فلا تضربوا لله الأمثال والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Rabbiin Qur'aana keessa maal jaa? Fakkeenya Rabbiif hin godhinaa jaa. Rabbiin fakkiin qabu, Rabbiif fakkeenya hin godhinaa jaa. Gaafa Rabbiin qaama akka zarraati jettu immoo Qur'aana kijibsiifte taha jechuudha. Namni Qur'aana kijibsiise Islaamarraan tahu. Kanaaf Rabbiin qaama akka zarraatis miti jechuudha. أي لا تجعلوا لله الأمثال، أي لا تشبهوه بخلقه، مخلوقا مخلوقا في ربي walitti fakkeessinaa, Rabbii fakkiin godhinaa jechuu hiikaan aayata. Naam, tokkoffaa akkuma dubbanne osoo qaama akka zarraa kan tahu ta'e Rabbiin fakkeenyaatu isaaf jira, Rabbiin fakkeenya naan godhinaa jira. Lammaffaa irratti osoo Rabbiin qaama guddaa ka akka arshii kan tahu taate، لكان مثلا له، silaa arshiin Rabbitti fakkaatte taha jechuu. Guddina keessatti Rabbiinii fi arshii wal qixa tahan jechuu. Akkasitti Rabbii fi arshii walitti fakkaatan taha. والله يقول: ولم يكن له كفوا أحد، akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الكفو هو النظير. كفو jechuun ولم يكن له كفوا أحد gaafa jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin shariikan qabu, shariika tokkollee hin qabu jechuu. Shariikni Rabbiif hin taane. Gaafa duba Rabbiin qaama guddaa akka arshiiti jennu, arshiinii fi Rabbi wal qixxeessine taha jechuu. Akkuma arshiin qaamaa, Rabbiinis qaama jechuudha taha. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala qaama isaatu uume waan ta'eef jecha uumaa isaatti hin haajamu, uumaa isaatti hin fakkaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ولو كان جسما أكبر من العرش، akkasuma Rabbiin osoo qaama arshirra guddaa kan tahu taate، لكان محتاجا لمن حده بهذا الطول، silaa nama isa daangeessatti haajama dheerina kanatti. Arshirra eega bal'aadha jennee booda, yoo arshirra bal'aadha ka jennu taate, nama dheerina sanirratti isa godhetti haajama. Akkasuma bal'ina arshirra bal'aa ka isa godhetti haajama, arshirra furdaa ka isa godhetti haajama jechuudha. Ka arshirra akka inni bal'atu, arshirra akka inni guddatu isa godhetti haajama osoo Rabbiin qaama kan ta'u taate. Yoo ammoo ofumaa fi arshirra guddatee kajaan taate، لا يجوز أن يحد نفسه بحد يكون عليه. Wanni tokko daangaa ofii keessa jiraatu, yani Rabbiin daangaa ofii keessa jiraatu ofii uummachuun hin baqqahu, waan sammuun namaan fudhanne jechuudha. Ifumaa fi arshirra qaamaan guddaa tahuu filatee ifumaaf kana godhatee jechuunis waan sammuun namaan furanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshiis isaatu uume qaama kataate kana jechuudha. Osoo Rabbiin qaama arshirra guddaa kan ta'u taate silaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namuma arshirra guddaa isa godhe sanitti haajamaa jechuudha. Kun ammoo haajamaan dadhabaadha. Eegannee haajama jenne haajamaan maali? Dadhabaadha. Dadhabaan ammoo Rabbiin ta'uu hin danda'u jechuudha. Aqiidaan ummata muslimaa waliigalatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaamaa miti jechuu irratti waliigalanii jiran jechuudha. Ummanni muslimaatii fi beekaan isaaniitii fi wallaalaan isaaniitiis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaamaa miti jechuu irratti waliigalanii jiran. Duba eega Rabbiin qaamaa miti ka jennu taate, qawlunaa Allaahu Akbar jechuun maali? Allaahu Akbar gaafa jennu salaata keessattii fi yeroo biraatillee gaafa jecha kana dubbannu hiikaan isaa ma'naahu anna Allaaha akbaru min kulli kabiirin qadran wa manzilatan wa quwwa. Rabbiin waanuma silaa guddaadha jahamee eegamu hundarraahu guddaadha. Maaliin irra guddaadha? Qaamaanii miti jechuudha. Sadarkaa fi beekumsaa fi jabeenyaanii irra guddaadha jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaamaan irra guddaadha jechuudha miti hiikaan ayata kanaa. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaama qaama guddaa tokko jechuudha jee kan yaadu taate namni kun amantaa islaamaa keessaa baha jechuu yaadni kun yaada kufriiti waan ta'eef kanaaf amantaan ani aqiidaan ummata muslimaa kan waliigalaa rabbiin subhaana wa ta'aalaa qaamaa miti qaama ta'urraa qulqulluudha jechuudha ummanni muslimaa kanarratti waliigalanii jiranii Rabbi qulqulleessuun dirqama akka aqiidaa nageeha baatu taate aqiidaa jannata si galchitu qabachuudhaaf Rabbiin qaamarraa qulqulleessuun dirqama jechuudha. Warra waan dhagahe dalagu Rabbi nu haa taasisu. Wahaadaa wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin.